Kiristoos du'aa ka'ee angoof humna isaatiin seexanni hidhamee Addaam bilisa ba'ee kana booda ta'e nagaaf gammachuun ilma nama hundaaf. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sada Waaqa tokkoon Ameen. Nama ta'i maarree nama ta'i Macaafa Moototaa boqonnaa 2 lakkoofsa 3. Ani Waaqni kee bakka siif hin dhabne anta isas hin dhiisuu akka nama abbaa hin qabne garuu waan sitti himaa na dhaga'i mucaa koo nama ta'i adaraa dhaga'i jecha koo nama ta'i adaraa dhaga'i jecha koo. Nama ta'i jechuun koo meesiif galeera namni baay'een waaqummaa koo ganeera waan sitti mutu jira kan garaana yaatu waan sirraa jibbee sittan himaa galaa siifataatu waan sirraa jibbee sittan himaa galaa siifataatu. Lakki gorfamee loonillee dallaa isaanii beekuu bakka galma isaanii ati garuu na dagattee akkuma warra kaanii bifa kootti fakkeessee kanan si uumeanii akkatti jiraattuuf seera koo si tumee si barsiise ani akkatti jiraattuuf seera koo si himee si barsiise ani. Lakki gorfamee anama garuu maaliifati seera koo tuffattee miidhagina addunyaa maalumaaf gonfamtee lakki firii dhaqadhu intayin ija jabeessaa ati firii yoo dhabdee anatu si balleessaa ati firii yoo dhabdee anatu si balleessaa. Lakki gorfamee anama arraaf addunyaan kufee ka'ee si waliin fiigaa gammachuu darbuu fi mana kee galgalaa si duraatii diigaa. Nama ta'i mucaa koo kan seera koo eeguu addunyaan jibbee kan ganama isaa beekuu addunyaa jibbee kan ganama isaa beekuu. Baay'een si kabajee foon kee uffadhee amala isa kan kee kan koo taasifadhee du'aanatu si oolchee darbee ofii koo du'e xoofoo siif qophaa'e ofii kootiin dhugee xoofoo siif qophaa'e ofii kootiin dhugee. Lakki gorfamee anama maaliif dagatamee guyyaan jimaataadha siif jedhee kan fudhee du'a ijibbaataadha. Nama ta'i mucaa koo kan na dhaggeeffattu dubbii sagalee koo kan na qalbeeffattu dubbii sagalee koo kan na qalbeeffattu. Galanni Waaqayyoof deessuu haadha isaa dubaroo Maariyaamiif ulfaataa fannoo isaatiif hanga bara baraatti galanni. Lakki gorfamee anama gorfamee Lakki gorfamee anama gorfamee.